Artistoonni biyya alaa jirtan Haayiluu Kitaabaa afaan duraanii qabanii hagaa irratti illee duukaa jiran. Haayiluu Kitaabaa, Umar eenyu, Muktaar Usmaan faan, artistoonni kaanis ni jiru miti, maaliif sagalee hin ta'aniif? Maaliif sagalee waliif hin taane? Maali? Maal isaan godhe Zarihuun? Waan tokko waan isaan godhe hin qabu. Duyda isaanii ta'e malee, riqicha isaanii ta'e malee, isaan barsiise malee, abbaa isaaniiti malee, maaliif isa qoodan? Maaliif artistii tokko ka dubbatu hin argine? Artistii lama sadii warra biyya keessaa dudubbattu malee tokkollee hin argine. Maali? Habtaamuu Lamuu faanis maaliif hin dubbatan? Sagalee qabu har'an tana. Maaliif sagalee san hin ta'aniif? Sagalee yoo ta'aniif ummanni Zarihuun duuba waan tokko wanni kaa'ate jee hin yaadu. Habtaamuu Lamuu faanis warri sadarkaa kanaan isaan gahe Zarihuuni. Nin beekaan ijoollummaan hin Zarihuun bira dhufe. Zarihuun if dura malee achii fi achi hin beeku. Zarihuun Oromummaa gara malee hubate, akka malee hubate. Irraa dhaawamtu. Yoo isin abaaree akkanumatti dachitti gale isiniifillee hin taatu. Kanaaf artistoonni ummataa miti, ummanni hanga ammaa nu duukaa jira, jalqaba hanga ammaa nu duukaa jira. Maaliif artistoonni ifii keessanii qarshii kennaaf hin jenne? Maaliif sagalee hin tahaniif? Maaliif akkana nu jalaa ta'e maaliif hin jenne? Warri akka Lataa Qana'ii, warri asitti osoo inni dhukkubsatu asii biyya Ameerikaa dhaqee jira, tokkoon isaanii ka dubbate hin argine. Maaliif? Maaliif boru wal nama ajaa'ibsiisa. Gartee namni dhukkubsatee ka Zariyuun akkasitti lafa sirbu, Zariyuun akkasitti lafti biraa sirbitu, inni nu warraan tana siree qabatee ciise namni hin dhukkubsanne hin jiru. Adaraa, adaraa, isin komachuuf osoo hin taane, adaraa, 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 osoo inni garaa keessaa isini qabatee, inni yoo warraan tana ka'ee lubbuun isaa waan tokko ta'e isiniif hin bariitu, abadan abadan isiniif hin bariitu. Irraa eebba irraa fudhadhaa, nama kanarraa eebba irraa fudhadhaa. Ani abbaa manaa osoo hin ta'in, anaaf Zariyuun abbaa manaa kan kootisii, jaala qabsootisii, obboleessa kiyyasii, barsiisaa kiyyasii, waa hedduun irraa baradhe. Osoo Zariyuun nama dogoggoraa ta'e, osoo Zariyuun nama namaaf hammeenya qabu taate, guyyaa takka illee wajjin hin bulu ture. Ani har'aan tana wanni ijoollummaa kiyya hunda itti qisaasee, waa hunda itti qisaasee wajjin jiraadhe, har'a haga biyya namaatti hojii jiraadhe, Zariyuun nama qulqulluudha. Zariyuun faarsuuf osoo hin taane, ani Zariyuun nama qulqulluudha. Zariyuun akka isin hin abaarre, artistoonni Oromoo abadan akka isin hin abaarre sagalee tahaafi. Isin kennaafi miti, sagalee tahaafi. Sagalee tahaafiiti har'aan tana baraarradhaa, lubbuu isaa baraarradhaati, eebba irraa fudhadhaa. Akkanatti yoo garaa dachitti galee humaa isiniif hin taatu. Borus nin dubbadhe yoon jiraadhe. Har'aan tana dhaloota gartee dhalootan guddisa jee inni. Dhaloota guddise san hunoo warruma dhaloota guddise ijoollee xixiqqootiitu isaaf waca. Kunoo atilleen amma kaleessa dhuftee atilleen sagalee ta'aafi jirta. Si'a meeqa haga manatti bituutti goote, haga osoo ati dubbachuu baatte dheengaddas hanga silaa asillee hin dhufne. Sii gala miti? Kanaafi eebba osoo irraa fudhatanii natti tola. Uummanni Oromoo immoo akkuma duraan du'aayii gootaniif, Baalee bilbilanii du'aayii godhaafii jirra jiru. Arsiidhaa bilbilanii du'aayii godhaafii jirra jiru. Jimmarraa bilbilanii du'aayii godhaafii jirra jiru. Harargeedhaa, kutaa hundarraa. Zarihuun abbaa kutaatii mi, abbaa gandaatii miti. Ilma Oromoo qulqulluudha. Amantii kam keessayyuu hin jiru inni. Ani waaqeffataadha ja'a. Kanaaf uummanni Oromoo akkuma kanaan dura gartee Rabbi kadhattanii fi gumeeqa du'arraa deebiftan sanitti ammallee Rabbi kadhadhaatii ammallee Rabbi harkaan nu buusaa. Akkuma siin jee immoo warri gartee karaa isarra deemaa dhuftan, warri inni karaa isin barsiise, warri sagalee ta'e isin sirbitan, isin isa ilaalaa warri dhuftan, garuu artistiin nama lama, nama sadii, nama afur qofaa miti. Akkuma beeknu biyya keessaayis ijoolluma hamma nama beeknu qoftiidha. Warra akka itti qaafaa maqaa dha'uudhaaf, adda babaasuudhaaf osoo hin ta'in, warri sagalee ta'aa jirtan waa xiqqoodha. Kanaaf warri biyya alaa jirtan maaliif sagalee ta'uu fi dadhabdan? Zarihuun maal isin godhe? Zarihuun abbaa keessanii, karaa isin agarsiise, riqicha isinii ta'e, humaa tokkollee hin balleessine. Zarihuun badii tokkollee hin qabu. Harki isaa waa hundarraa qulqulluudha. Kanaafi Rabbis kadhadhaa fi sagalellee tahaa fi isin komachuudhaaf osoo hin taane, ani waan gartee boru isinitti dhufu, waan boru gartee isinitti akka muufiidha namtichi kun akka garaa dachitti hin galle, kanaafin isinitti hime. Dhiifamallee na godhaa, arrabaanillee nama tuquu hin fedhu, garuu har'aan tana hamtuu natti taanaan, natti jabaannaan hin dubbadhe. Waan jabaate kana jalaa illee Rabbi nu haa baasu. Isallee Rabbiin gartee Rabbii guddaan ummata gartee inni rakkateef kana, ummata inni biyyee nyaateef, ummata inni akkana maramee sirriirra ciiseef kun akka silaa guutuu akka Finfinnetti galee boolumatti illee dhufee ija isaa arganii san booda hoo'uun isaa bahillee umaa waan qabu. Kanaaf dhiifama naa godhaa yoon arrabaan isin tuqellee. Uummanni kiyya, uummanni Oromoo, dhiifama naa godhaa. Rabbi kadhadhaa fi waan dandeessaniin immoo onnaa ta'aatii as keessaa nu baasaa. Haa galuu bakka biyyatti, haa galuu mana onnatti, haa galuu biyya isaa, uummata isaa keessatti haa galu. Achitti waan fedhe haa ta'u, asirraa haa galu bakka. Haa galuun jaa, dhiifama naa godha.